চললে বাচ্চাদের তো
Asha markafuni akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa laban kun sagantaa kootu dhufeeti. Sagantaa kootu dhufee keenna har'aa irratti haqa tokko barbaacha maalirraa akka jiru iyyaafachuudhaa deemna. Yoo xiqqaate turtii waggaa tokkoo fi walakkaa Oromoon ilma isaa qaalii dhabee bakka jirutti aadaa waan godhu wallaalaa haqa namarraa dhabe rabbiirraa eeggachuutti jira. Artist Haacaaluu Hundeessaa erga ajjeefamee guutuun Oromiyaa sababa isaatti raafamee waggaa tokkoof walakkaa ga'uuf deema. Turtii kana keessatti maqaa sirna haqaatiin mana murtitti namootni deddeebifamaa ba'anis hanga ammaa wanti kana jedhamee dhugaan gadi ba'e hin jiru. Keessattiyyuu namni dhiheennaan artistii kana wajjin gaafa du'aa kana ture dhiheenna kana wabii qarshii 50 akka bahu taasifamuun Oromoo gidduutti naasuu xiiqis horeetiin ni jira. Isaan dabalatee sochii kanaan dura ture wantoota dhimma Haacaaluun wal qabatanis dabalataan irratti mari'achuudhaa deemna. Dhimma kana akka mari'annuuf obboleessa Haacaaluu Hundeessaa Qixxisuusaa Siisaay Hundeessaa Boonsaa affeerranneetiin ni jira. Siisaay, gama Oromiyaa laban sagantaa kootu dhufeetti baga nagaan dhufte. Ayyee, baga nagaan dhufte. Siisaay, amma waggaa fi hagami Haacaaluun erga wareegame? Almost amma waggaa fi gara naannoo ji'a 5 siqaa jirra. Isas dhabnee haqa isas dhabnee kun haala keessa jiru kana. Uummanni Oromoo hundis haalli keessa jiru, uummanni isa jaalatu haalli keessa jiru, miirri nuti keessa jirru akka maatiitti nutti jabaachuu danda'a malee. Wanti wal dhahaan gaafas eegale haadhallee hin qulqullaa'in jira. Guyyama wareegamaa sanirraa kaaseetiniin dubbiin baay'een wal dhahaa turee wantoonni hin fakkaanne haasa'amaa turanii. Wantoonni akkasii silaa dhawaata calalaa deemu maaliif akka boora'een hafe dhimmi Haacaaluu kuni hangammaamaaf calaleetiniin dhugaan isaa bari'uu dadhabe jettee yaadda? Akkuma beekamu manni hunduu ifuma jira. Rabbitu warra isaa nyaate warra dhiiga isaa dhugee baqachuuf yaade sana hunduratti baasuudhaaf jedhee intala sana bukkeetti hambise malee ajjeesanii gatanii deemuus danda'u. Ajjeesanii balaa konkolaataas jedhanii konkolaataa qaalatti gadi gadhiisuus danda'u turanii dhiiga isaatu isaan qabe akkasiin isaan godhe. Erga kun ta'e immoo erga shirri isaan xaxan harkatti fashalaa'e adeemsi isaan deemaniif adeemsi isaan yaadan kun nama sammuu mataa ofii isaati yaaduu danda'u dhiisaati daa'ima of hin dandeenye daa'ima reefu of bartu kanallee waan hin amansiifne diraamaa baay'ee gadi bu'aa barreessaa dadhabaatiin barreeffame fa'iitu nurratti taasifamaa jira tureesi. Gowwaa funyaan irratti kurriin goggoge yoo ta'e malee namni isaan amanu hin jiru. Kana amanuudhaaf gowwaa akka isaanii kana ta'uun dirqama. Mataadhuma isaaniitiin nama yaadu gatii ta'eef warri kana dalaganii humnuma isaaniitiin nama tilmaamu waan ta'eef kophee isaan keessa dhaabatan keessa nama dhaabu waan ta'eef. Diraamaan isaan uuman nama amansiisa jedhanii yaadu. Diraamaatu deemaa jira. Wanti haaraan jiru. Keessaayyuu adeemsi mana murtii waggaa tokkoof walakkaa kun fakkeessaaf illee taatu inuma deemaatiin ture. Waan himatamu irratti, waan abbootiin halangaa haasawan irratti, waan manni murtii deebisu irratti, waan himatamtoonni deebisanii faccisan irratti maal maaltu ture? Fakkeenyaaf mi jalqaba diraamaan kun gaafa eegalu xilaahee yaamii, xilaahuun waamii, samtiing waan jedhu iskiriiptii mayyuu dubbisuu dadhabuurraa kan ka'e wantoonni baay'ee mul'atan ture. Mee waan mana murtii nuu himi? Maaliif mana murtii sanillee namni baay'een deemaa hin turre? Lafa jala ugguriillee hin ture jechuu dubbatan namoonni baay'een deemnee galuu nu dhoowwan bakkeetti faa balbala irratti faa kanneen jedhanillee jiru waan ta'eef. Keessaafuu waan xilaa'ee waamii jedhu namni xilaa'ee waamii jedhamu jennee haa yaannu maal jedhanni?
Jarreen kunneen himatamtoonni tokkoffaa hanga arfaffaa jedhaman akkaataan itti himannitti baname illee nuuf sirrii miti akka maatiif. Personaalii ani fudhadhe maaliif yoo naan jette nama bukkee ture nama gaafa rukutamu ani bukkeen jira bukkeen ture nama jedhu himatamaa arfaffaa goote namoota achiin itti aananii seenaa kana keessa histirii kana keessa namoota dhufan himatamaa tokkoffaa lammaffaa jedhanii himachuu jechuun jalqabuma gaafa jalqabaa manni murtiinis kan hojjechaa ture. Dhimmi kunis mana murtiitti deddeebi'uun kan barbaachise diraamaa kana jalqabanii akka seeraan xumuranii mucayyoo yakkamtuu sana bilisa baasuudhaaf kan xaaramaa ture. Parpazlii namoonni aangoorra turan yeroo sana namoonni parpazlii bakka sana taa'anii mishiinii sana erga raawwatan bakka sana warri kaafaman hin jiru. Yakkamtoota maqaa dhawu amma dadhabanii waliin dhaanitti dhugaan namaa si harka jira taanaan akkasuma. Dhugaan namaa yoo si harka jiraate jechoonni illee seeraan afaan keetti hin ba'an. Meebi lubbuu tasa dabartuuf har'a jiraachuudhaaf dhugaa namaa dhoksuun har'uma namaa bulcha malee boru gara fuuldura nama gaafachiisu. Himatamtoonni gaafa mana murtii dhiyaatan wanni beeknu hin jiruudha. Namni jecha isaa akkas jenneerraa akkas gooneerraa kana keessatti hirmaanneerraa jedhee jechumayyuu mana murtiitti amanee dubbate hin jiru. Nuyi waan na beeknu hin qabnu reebamneetu amannee akkas jedhaa jedhamneetu jedhaniitu dubbatu mana murtii. Namoonni maaliif daddacha dhufaniin hordofnee namni daddacha dhufee hordofaa hin turre sanaan jetteefi kuni gaa hin beeku. Daddachi akka malee eegamaa ture akka malee dhowwamaa ture isuma dhumaatii dabalatee teessoon guuteeraa namni bakki taa'u hin jiru maaloo waan akkasillee nurratti raawwachaa turanii nuyi egaa didanneetuma amma intala ani parsonaalii mucayyoo sana amma gaafa manni murtiin lidataan kun isa kana osoo hin taane isa darbe 2011 keessa gaafa bilisa jedhanii ishii gadhiisannaan mana murtii dhaquu dhiise malee amma guyyaa sanaatti ani mana murtii deddeebi'aan turre. Wanni mana murtii keessa jiru namni dhufee balbala irraa deebifamee jiru daddacha caaluuti. Meebii himatamtoota siyaasaa kan biraa irratti deebi'uu danda'u dhowwamus danda'u. Daddacha caaluu irratti garuu namni dhufee hin ta'u deebi'aa jedhamee hin jiru balbala irraa. Normaal daddacha caaluus darbee darbee hiriyoota isaa dhiyaatan dhufanii deebi'an caala namni hundi dhufee daddacha isaan hordofee hin jiru maatiin ala. Kanatu jira garuu amma ta'e wanna saayikoolojikaalii namarratti dhiibbaa uumuu danda'u ture. Namoonni isa hin jaalanna jedhan namoonni isaaf. Amma yoonaallee jiru isaanii dhabanii rakkachaa jiran itti deebi'uu warra dhabanii hin beekan dhuunfaatti namoota jiruu idilee isaaniitti deebi'uu hin dandeenye. Kuni jira waan na haala muummiti dhugaadha. Namoonni miira isaanii haala adda addaatiin ibsachaa jiru ibsachaas turanii namoota akkuman sitti mee sooshaal miidiyaa irratti piroofaayil piikcharii godhachuurraa amma lubbuudhaan isa wajjin haarsaa ta'utti. Namoonni akkasitti miira jira kanaan osoo ta'u Oromoon aadaa tokko qaba. Oromoon aadaa maaliif qaba? Aadaan Oromoo tokko. Oromoon callaallee oogdii keessatti gatee manatti ol deebi'ee rafu. Nama ani Oromoof qaaliidha jedhee jechumti qaalii jedhu akka biraanditti kan saaqofuu kan ta'uu danda'u nama akkasii kana dhabanii. Akkamitti Oromoon callisee ol deebi'e yoo jettee inni gaaffiidha. Anaaf illee ani Oromoof qaalii jedhe malee ani daa'ima kiyyaaf qaalii hin jenne, ani maatii kiyyaaf qaalii hin jenne, ani hoolaa kiyyaaf qaalii hin jenne, ani akka obboleessaatti uumaa barbaada malee akka uummataatti Oromootu uumaa isaa barbaada. Mee Haacaaluun wantoota dubbatu ifatti dubbataa ture.
hammeen biyya kanaallee hin qabu ifatti intarviilee garaagaraa irratti taasisaa jiniin ture. Gaafa Oromoon rakkatu rakkoo Oromoo dhiibbaa Oromoo miidhaa Oromoo hin jaallatu. Taniiti inni suni diinota Oromoo biratti ilkaanitti ciniinsisuu danda'a. Maali wanni aarsaa caaluuf sababa ta'e jettee yaaddu ati siisaa? Wanni aarsaa caaluutiif sababa ta'e ifa jira. Ifa jira. Wanni akkas isaa mirgatti qabne ilaallu. Diinni haa caaluus fagoo hin jiru. Baay'isawwee namoonni tilmaama ofii fudhachuu danda'u. Ofiisaaniitiif. Ebeeloota akkas godhee, ebeeloota akkasii, ebeeloota warra godhaniiru jedhamanii maqaa dhaama keessas dabalatee jiru. Hacaaluudhaaf diinni isaa garaa isaati. Diina biraa qabaateen. Warra Oromoo, maqaa Oromootiin ijaaramee Oromoo irratti shira dalaguutiifis hin tolu. Warra immoo ifatti ba'ee Oromoo faana diina jedhee bilisa of godhee, ifa of godhee Oromootti dhaadatu kanaafis mataa gadiin qabatu. Waan natti amani akkuma sila jedhu fuulduratti dubbata. Hacaaluun nama ergamuu danda'uuf miti. Warra ergachuu dadhabeetu ilkaan itti ciniinnachaa ba'ee warra dantaa mataa isaaniiti, warra fedhii mataa isaaniiti isa ergachuu dadhabantu maqaa hin taaneef, maqaa isaaf hin malle, bakka inni keessa hin oolle, bakka inni keessa hin turre, ganda keessaa ba'anii warra gandatti isa deebisaa turan. Nuti harka keenya qaama biraatti qabachuu hin barbaanne. Kuni ifa jira. Maaliif yoo naan nuyi dhaabbannee hawaaluu hin dandeenye? Akka nuti dhaabbannee immoo hawaaluu hin dandeenye ka godhe? Bahaar Daar irraa miti kan dhufe? Maqalee irraa miti kan dhufe? Miira adda addaa keessa ta'uu danda'a. Miira sana garuu dhuguma Oromoodha yoo ta'e, Oromoon safuudhee aadaa mataa isaatii qaba. Akka barbaadetti yaa'u adeemsa mataa isaatii qaba. Wareegama Haacaaluu keessatti aarsaan Laamrot Kamaal maali jettanii yaaddu? Laamrot akkuma kanaan durallee ka'aatiin hin ture seenaanis ijoollee ambootii dhiyeenni garaagarummaa haa ta'u malee atis beektaanii ambootti. Egaa magaalaa Finfinneetti illee dhuftee waan akka suuqii maal maal qaqqabdi jedhamaa inuma dhadhaga'ama gurri isii. Maali gaheen isin shoorri isin achi keessaa qabaataa turte maali jettanii yaaddu? Kuni waan na gaaffiidhaaf dhiyaachuu danda'u miti bifa manaa godhiiti. Laamrot akkuma jette meebii erga ajjechaa kanaa booda akkasitti biyyaaf haaraa taatee beekamte malee nuyi mucayyoo kana magaalaa tokkotti guddanne magaalaa Amboo isa faanas carraa barumsa barachuu qabdi turte. Isa sachumatti beekti. Maatiin isa achuma kan ishii. Isheen isa achuma dhaloonni ishees qoodni as keessaa qabdu parsantiidhaan kaa'e yoo naan jette nama itti hiixatee itti kaasee yookiin qoricha itti kennee qorichaan of wallaalchise qixxee gahee qabdi mucayyoo. Namni inni amanuu danda'u, namni wajjin guddatteetti magaala tokkotti guddatte maatii hin beeku, ana hin beeku, ishii beekaa, ishii na beeku jedhee amanee baay'isawee waa tokko kan hubachuu qabu uummanni moqsaniitu jechuun moqfameetu malee fuulduratti dhufamee miti. Kana jechuun karaa nama inni amanuu danda'u. Nama dhiyoos normaalii Hacaaluun dhalootaan namummaa dhumaanu nama amanuudhaaf nama rakkatu miti. Itti dhuftee bittaasofnaan eenyumallee ta'e maalumallee ta'e si amana. Wanna yaadullee sitti himuu danda'a. Akkas nama amanuudhaaf nama rakkatu miti. Garuu gaheen Laamrot maaliin yoo naan jedhu dhugaan isaa ishee fi ishee qofa bira jira. Dhugaa Hacaaluu namni beeku yoo jiraatu ishee fi ishee qofa. Eenyu akkatti fayyadamu? Eenyu akkatti wanni ta'e
ishee qof ishee qofaatu himachuu danda'a. Wanna sirrii ishee qofaatu. Atileet Fayyisaa Leellisaa interviyuu tokko irratti kan hin dhagahe Hacaaluun bakka san ittiin ajjeefamne amantaa jedhu qabaa jedheetiin dubbatee ture. Maal jechuudha? Kana irratti ati maal amanta? Ransii deebi'a bakka sanatti homtuun raawwatamte. 100% sure bakka sanatti raawwatamne jechaansa. Maaliif yoo naan? Maaliif yoo naan? Namni sadan konkolaataa keessatti rasaasan rukutamii hin dhiiga. Konkolaataan dhiiga qabaachuu qaba. Uffanni inni uffate dhiiga qabaachuu qaba. Ana bukkeedhaa ka'ee bahe ganama guyyaa ajjeefamu sana ana bukkeedhaa ka'ee bahe. Tishartii adii, jaakkeettii gurraachaa fi iskaayibiluu kophee adii wajjin kaawwatee bahe. Tishartiinsaa gaafa rabbi dhugaasaa dhoksuudhaaf hin barbaanne gaafa rabbi dhugaasaa mul'isu tishartiin inni uffatee dhiignis hin tuqne hin urannees. Uraas hin qabu? Tishartiin hin urannees dhiignis hin tuqne tishartiin irraa ba'eetu balbala konkolaataa karaa bukkee karaa diraayivariin taa'u teessoo diraayivariin taa'u karaa bukkee balbala keessatti gadi ruuqame. Kun wanna biraatti. Moobaayiliin sun Moobaayilii lama fayyadamu. Telefoona lama fayyadamu. Qafoo. Telefoona sana keessa telefoona sasirriitti fayyadamu. Sasirriitti namoota wajjin wal qunnamu. Telefoona sana fudhatameera. Telefoonni immoo inni ittiin fayyadamne akka riizarviitti kan itti fayyadamu. Telefoonni sun konkolaataa keessatti birrii 1480 wajjin. Hattuun illee yoo ta'e. Namni yakkamaan illee yoo ta'e. Birrii 1480 godaatti dhiisee telefoona tokkicha hin fudhatu. Wanni isaan yaadaniif wanni isaan raawwatan tokkuma. Naannessanii isaan karaa mataa isaaniitiin karaa barbaadaniin intala kana bilisa baasuu barbaadanii isas milkeeffataniiru. Garuu dhugaasaa waanuu hin danda'amu. Warri yakka kana keessa dalaganii warri yakka kana keessa harka qabaatan hundi hin gaafatamu. Dhimma yerooti. Tibba wanni sun ta'e Oromiyaa guutuutu raafame nama biratti dhibee guddaatu dhaga'ame. Tariiti ani seenaa Oromoo keessatti haga argee Oromoon gama hundaa akkasitti eenyumtuyyuu du'ee raafameen argine. Akka gaafa wareegama Haacaaluu xiqqaa guddaan Oromoon guutuun itti raafame addunyaa keessaa argeen beekuwan. Garuu yeroo sanitti wanti ta'aatiin ture gama mootummaati. Dubbii gumaa kaffaluu fakkaatu wahiitu ture. Asitti daandii isaanonni goonaa, asitti siidaa maal goonaa, asitti maalii maal goonaa, asitti maalii maal goonaa wanni jedhamu waan baay'ee waadaa galuutu ture. Waadaalee sanniin achi booda akkamiin ilaalte? Wanti baramu tokkotu wanti irratti jechuun wanti uummanni isa jaalatus uummanni isaan faallaa dhaabatee tures dhaabni kam wanti baruun irra jiraatu wanti gumaa jedhamu hin jiru. Nama akka Hacaaluu dhabdee gumaan ati fudhatu hin jiru. Gumaan ati nama harkaa fuudhee gumaa fuudheera jettee wanti inni jettu hin jiru. Olol akkasii eessa akka ka'us hin beeku. Jiraatti warri maqaa isaa dhahatu erga boqoteessin hin teenye maatiitti deebi'e. Kanaaf maatiin maallaqa sirriidha. Maatiin maallaqa fudhateera, maatiin akkas ta'eera, maatiin maaloo ta'eera. Kun baay'ee waan maayinariidha baay'ee. Nama akka kanaa luus gootee ati baay'ee akkasii haasofta taanaan. Miidiyaalee mootummaa hunda dabalatee waan kana qaadheessanii turan fakkeenyaaf namni tokko mana namni galteen itti gale tokko yoo dhaqe kaaya inuma kenna ta'uu danda'a garuu ani mana baluu dhaqee kaaya kenna jedhee hin dubbatu namni. Miidiyaaleen mootummaa keessaa hoo maaliif duulaan waan san ibsaa deemuun barbaachisaa ture? Kuni
Erguma gaafanni boqote jalqabee immediately hojii siyaasaatu hojjetamaa ture. Hundumtuu bitaa mirgatti dhimma siyaasaaf olii gadi harkisaa ture. Hundumtuu qaama biyyan bulchaa jedhee of waamu yookiin of yaadu kana dabalatee qaamni hundumtuu ani Oromoodhaaf hin hojjetta jedhu kun hundi inni boqotee bariitu isaatti kan dhimma siyaasaatiif oliif gadi harkisaa ture. Maaliif yoo jette kuni beekamaadhaan dhimmichi dhimma hacaatti dhimma haqa isaaf jiraate haqa isaaf wareegan nama dhugaa qabu nama dhugaa qabu of keetti qabattee soba keettiin dhokfatta jechuudha. Jireenyi idileen soba yoo ta'e dhugaa nama tokko fudhatanii soba ofii dhokfatu jechuudha. Kuni maaliif yoonaan jira yeroo sana sirriidha baay'ee normaalii naannoo ji'a lamaaf sadi'an social medias media electronics kanas irraa wanni ta'een ture gaafan deebi'u wanni arge hedduutu jira sana wal qabatee wannoota godhaman keessaa paarkiin maqaa isaatiin wanni ta'eera siidaan akkasiin hojjetama namoonni baay'ee wanni akkasii keessaa namoonni onnee isaaniirra sirrii dhumatti yaadanii akka godhamuuf namoonni carraaqan hin jiru. Yaada kana warra maddisiisan kana keessa hunda walitti qabiyaan ni ta'uun baru. Dhugaadha. Hunduu yakkamaa miti, hunduus bilisaa miti, hunduus immoo gowwaa miti, hunduus immoo gabnas miti. Achi keessa namoonni sirriidhumatti, hundee dhuma isaaniirra sirriidhumatti kana yaadanii fakkeenyaaf Injinar Taakkala Uumaa fuuldurumatti homaa ol as qabaa achi qabaa kana hin deemne wanna isa madaalu hojjechiisuudhaaf haalduree hunda xumureetu bakka sanaa kaafame. Haaldureen hundi xumuramee ture. Siidaa warqee inni jedhame hundi otoo injinarri sun bakka sana jiraate inuma hojjetamu. Homaa waan kana haalluun qabu dhugaa namaa dhoksaa miti kan dhugaa keenya barbaadannu. Waadaawwan galaman maallaqni maqaa isaatiin sassaabame akkam ture meeqatu maatii bira qaqqabe meeqatu karaatti hafe maaltu maal ta'e kana kana guuranii akka waan gumaatti lakkaa'ama taanaan waan caaluu kan ba'u karuma inni deeme maallaqaanii miti kan gumaansaa ba'u akkaataa gumaansaa ba'u sanumatu. Ajandaa bituu wahii waan fakkaatu jira. Fakkeenyaa fi gaafa yaadannoo waggaa tokkoffaa wareegama isaa iskaayilaayititti qopheessaa turtanii hin affeeramnes ta'uu danda'a. Affeeramanis hafan ta'uu danda'a. Qaamolee mootummaa aangawoota namoonni an argallee jiru achirratti. Garuu immoo gama mootummaati waa'ee deeggarsa mallaqa maal maal sassaabame jedhamu kanaa irra deebi'amee waggaa isaatti ibsi kennamaa ture. Wantoonni akkasii sun maal akkamittiin ilaalte ati akkamittiin hiikte? Maaltu jira seete? Baay'isaa waan akkasiillee akkas godheeraa jedhee dubbachuudhaaf fedhiin qabu dhimma nama guddaan hojjedhee akka carraa ta'een dhimma hojjechuudhaaf carraan qaba malee nama madaalee hojjechuudhaaf dhaabbachuu danda'u miti. Haadhoodhas maal gootas? Carraanis sii kenna. Waa'ee yaadannoo waggaa tokkoffaa gaafan sii ibsu nuti yaadannoo kaabinee miti kan yookiin yaadannoo wareegama paartii tokkoo miti kan wanni ta'a. Inni artistiidha. Waggaa tokkoon caala ittiin siyaasni hojjetameera. Yeroo nuti ho'icha teenyu jirru sana wanna hedduutu godhame maqaa isaatiin oliif gadi harkifameera. Yaadannoo waggaa tokkoffaasaa gaafa hojjan albama isaa gaafa sagaleen inni afur inni dhiisee biraa wareegame sun uummata bira qaqqabuu qaba jennee akka maatiitti hiriyoota isaa muraasa duratti qabannee gaafa hojjannu dantaa siyaasaa keessa siyaasa ajaa'aa biyya kanaa keessatti wareegan waan ta'eef murteen fudhatame ture akka maatiitti. Qaamni siyaasaa kamuu as keessatti involve gochuu hin danda'u. Qaamni kamuu fayinaanshaalii
materiali malo malo maninu akka enyumtu involving kone dhaabbii fudhannee ture dhaabbii keenya galata rabbii milkoofneerraa waamicha dhuunfaatti akka hiriyaatti akka hiriyaatti malee akka aanga'oo mootummaatti miti waamicha kan goone qaamni kamuu akka aanga'oo mootummaatti akka dhufu nuti fedhii keenyaa miti kanuma goone sana booda egaa wantoonni tokko tokko hin turani jiru isaaf egaa yoo ati gadi jette malee namni mataasi koru hin jiru yoo ati gadi jettes akka tasaa dhufee namni mataasi kore akka ol jettu itti agarsiifta jechuudha. Ati gadi jettu malee kan dugda si yaabu hin jiru akka ol jettee dhaabattu moo itti agarsiifta taanaan namnumti kore sun akka buquu danda'u sitti hin ta'e. Dhaabbii fudhanneetu qaamni kamuu akka keessatti hin hirmaanne. Yoo isa jaalata ta'ee normaalii pirootokoolii koovid waan jedhamuun sana dura yaa'iin yaa'amaa ture masqalus keerii sanatti yaa'ii baay'eetu yaa'aa ture uummanni baay'ee walitti yaa'ee selebireeshinii adda addaatu godhamaa ture sana dura gaafa nuti dhaqnee iskaayilaayit sana eeyyamsiifnu iskaayilaayit walumaa galatti fooliinsa nama 2000 qabata. Pirootokoolii koovid waan jedhamu kana nutti fidanii nama 400 caalaa sinii eeyyamuu hin dandeenye kaffaltiidhuma nama 450 kaffallee bakka sana fayyadamnee keessummoota keenya muraasa caaluu kan jaallatu Hacaalu kan wareegamuuf qophaa'e nama 450 miti garuu haala jiru faana wal simsinee nama 450 sagantaa sana qopheessinee dameen tikaa dhufee sakatta'insa eeyyama keenyaan ala gochaa ture nuti kanaa sa'uu dandeenyu damee tikaa mootummaa wajjin osoo hin taane damee tikaa hoteela sana qaama hoteela sana bulchu faana haasofne. Maal faa sakatta'u? Maal sodaatan? Maal sakatta'u dameen tikaa mootummaa? I don't know waan isaa yaadanii dhufan. Maaliifi bakki kun hoteelaa? Waa mana keessan miti wanti dhoksitanii ofii keessanii kaawwattan hin qabdanii waan bakkeedhaa fiddanii dhuftan siidii haa ta'u suuraalee haa ta'u waan beekamaadha. Maali wanni isaan sodaatan? Wanni isaan sodaatan wanna gaaffii keessa galuu miti dhimmi kun dhimma Hacaaluuti. Seenseetif wanti isaa. Haaluun boqoteellee isaan boqochiisuu dadhabeera. Gaafa maqaan isaa ka'u kan na'u baay'ee. Akka maqaan isaa ka'u hin barbaada. Sagantaan sun immoo sagantaa guddaadha. Sagantaa hedduutti jedhamaanii qaama kamirraayyuu. Qaamonni hormaatii sagantaa sanaa nuu kennaa jedhanii gaafachuu barbaadan illee turan. Akkuma sitti hime ati gadi jettu malee namni mataas hin yaabu. Yoo akka tasaallee gadi jette akka ol jechuu dandeessu sana itti agarsiisuu qabdaa kan isin jedhe kanaaf. Waggaa tokkoof waan akkasiitiif mataa gadi cabsannee waan keessa jiru hin beekna ture. Kana jechuun garuu gaafa nu gahe ol hin jennu jechuu miti. Kanas gochumaan itti agarsiifne waggaa tokko maqaa isaatiin daldalamaa ture. Maqaa isaatiin hedduu himamaa ture. Waan akka maatiin qaama tokko wajjin ta'ee gaasaa bakka dhiisee waanuma wanni ta'e fakkeessanii waggaa tokko guutuu. Olola miidiyaati oofamaa ture gaafa nu ga'eera bakka maaliifi murii kee guutuu ati soba wajjin hin jiraattu gaafa tokko ofitti deebita waan ta'eefi qaamni isa jaalatu tikkeettii yoo qabaate paasii sana yoo qabaate galuu danda'a jenneetu himne dameetikaa hoteela sanaa wajjin qaama dhufee wanni kana sakatta'u adaraasha kana sakatta'u. Isintuu eeyyame moo akkami? Dhaabnumti sakatta'u dhufee yoo waa kaa'ee deemeo nu keessummaa keenya waammanneera jedhee dubbiseera. Isa nutu wanti isa fudhachaa jirraa kaameraan jiraa waan akkasinaan jedhee haasofne jarri sun sakatta'anii deemanii akchuwaal sagantaa keenya haala bareedaa ta'e qaama kamirraa biyyisa karaa ta'e karaa maqaasaa madaala jennee yaada qopheessiniirra.
Oromoon tariiti nama jaarraat keessatti yeroo muraasa deebi'ee argachuu danda'u namni ni dhabe Haacaaluu Hundeessaa tarii Hundeessaa boonsaa yookaa haadha yookaa isin qofatu dhabe miti. Inumayyuu isin caala Oromoota akka sabaatti miidhama jedhee yaada. Maalii fi obbo Hundeessaan sillee dabalatee ilma biraa inuma qabu Oromoon akka Oromootitti garuu nama guddaa qabu tokko dhabe. Nama bakka bu'uu fi yeroo fudhatu yookaan hin danda'amu. Maaltu eegama Oromoo irraa haqa Haacaaluu dukkanaa'ee dhabame kana gadi fuudhuuf, haqa isaa argamsiisuuf Oromoon maal gochuudha qabaata? Egaa Oromoon waan irraa eegamu inuma beeka jedheeti yaada. Xiqqooshi burjaajii keessa ture, burjaajii keessas jira. Wanti Haacaaluu kun olumaa gadi harkifama. Qaama hundaan olumaa gadi harkifama. Qaamni inni kun uummata biratti fudhatama argachuudhaaf ebeeluta akkas godhe jedha. Qaamni inni kun ebeeluta akkas godhe. Normaalii Oromoon akka inni iddoo isaaf qabutti, kan Oromoon isa jaalatutti ni beeka. Namni du'a wal jijjiiru malee namni du'a isa jijjiirudhaaf qophii ta'e Oromoo hedduutu jira kan hin beeku. Akkuma sin jedhe namoota wajjin aarsaa ta'an kanallee dhimmuma isaatiin aarsaa ta'an namoonni sittimee ture jalqabumaa namoota profaayil piikcher jiranii namoota wajjin aarsaa ta'an fageenyi kana gidduu jiru jechuudha. Ibsullee beekumsa kee xiqqeessuudha. Profaayil piikcher gaafa godhattu gaafa suura bareeda kaatu fi gaafa miira gammadaa tokko keessa taatu hinuma jijjiirta. Lubbuu tokkittii qabdu kana garuu dhimma isaati wareegde taanaan wareegde dhumeera jechuudha. Walumaa galatti Oromoon dhugaa isaa haa barbaaddatu. Akkuma siin jedhe sabni guddaan callaa oogdii keessatti gatee manatti ol deebi'ee irra nama ani uummata koof qaalii jedhee qaalii ta'uusaa gochaan jechaan osoo hin taane gochaan nama agarsiise. Kanaaf dhugumaati qaalii keenya namni qaalii isaa dhabee ol deebi'ee irra Oromoon karaa galeef hundaan jechuun amma bahee kaasa haa banuu amma bahee akkas haa hin jedhamu. Garuu Oromoon bakki dhugaansaa jirtu hundaan galee dhugaa goota kanaa qabatanii bilisummaa yaaduu sobu. Dhugumaa goota kanaa ofirratti baatanii bilisummaadhaaf hojjannaa Oromoo bilisoomsina jechuun soba. Sabni akka sabaatti kan bilisa ba'u gaafa gumaa goota isaatii baasuu danda'edha. Gumaa gootota ofirratti dhaabanii bilisan baasaa ebeeluu kan falmaa ebeeluu kan akkas ta'aa kun daldala siyaasaati. Bakka Oromoon maqaa Oromooti jarmiyaan dhaabbatee jiru lakkoofsaaf baay'ee hedduu. Qaamni dhimma Haacaaluuti waa godhe garuu hin jiru. Amma yoona amma saaxanaatti qaamni maqaa Haacaaluuti waa tokko godhe hin jiru. Namoota wajjin aarsaa ta'an ala. Anallee dabalatee jechuudha. Hundumtuu dhugaasaa karaa galee fi karaa sirrii ta'e karaa itti hubate haa barbaadu. Fi kana godhaa sana godhaa waan na jennu. Garuu karaa galeef karaa dhugaansaa jirtu jedhee yaadu hundaan haa barbaadu. Namoota ogeessota seeraa biyya alaa kanallee jiranii dhimma adeemsa murtii kanarratti dubbisuuf yaalee ture. Nadiidan namoonni baay'een. Sababni diddaa isaanii maalii bu'uurumarraa waan jedhanii maalii eedee naan jedhan maaf waan kana nu gaafatta? Jalqabumaa maalii eedee? Nu jalqabuma gaafuma inni wareegamerraa mana murtii sanirraa haqa Haacaaluu arganna jennee hin eegne. Kanaafuu wanti amma ta'es waan addaa miti. Anamma manni murtii akkas godhe jedhee osoo haasa'e mana murtii saniif kabaja kennuu naa ta'a malee waa'ee haqa Haacaaluu irraa haasa'uu naan ta'u lakkina haasa'uu nama naan jedhe qaba ogeeyyota seeraa namoota gurguddoo irraa. Namoonni gariin immoo kanaan dura yeroo tokko atis kaastee jirtaa qorannaa walabaatu barbaachisa sadarkaa idila addunyaatti maaltu waan kana godhe kan jedhu kaastee jirta.
keessaahu wantoota akkasiisan irratti qaamni qorannaa walabaa irratti faa isin dubbise yookaa waan kanaaf kaka'umsa fedhii qabaatu jira? Qorannaa addaa qaama sadaffaatti godhamu kuni gaaffiidhuma keenya qofa. Ispeeshaal kan kooti. Maaliif waan nan beeku hedduutu jira waan ta'e. Dhiifama naa godhi. Hojii maan akkasii jiraachuu dhabuu danda'a. Haqna caalu akka biyya kana keessatti hojjetamu hin barbaadu. Biyya kana keessatti haqni isaa hin dhufa jettii yaadu. Maaliif riimootiin biyya kanaa namoota dhuunfaa harka jira. Goddaa televizyoonaa sii bananii riimootii of harkatti qabatan taanaan goddaan sanaan ati wanti daawwachuu barbaaddu nama riimoota sana of harkaa qabuun malee fedhii keetiin miti. Fedhiin kan kee chaanaalii biraa hordofuu yoo ta'e fakkeenyaaf BBC'n sii saaqamee lakkaan CNN'n barbaada yoo jedhu bakka CNN'n sii banamu sana dhaqqa malee bakka riimootiin harka nama biraatti jirutti ati BBC daawwachuu hin dandeessu. Kana jechuun maalidhaa? Haqa keenya barbaadna. Haqa keenya garuu warra haqa isaa of harkaa qaban keessaan barbaada. Argachuus hin dandeenyu yoo barbaada. Qaama sadaffaa yakka kana qorachuu danda'u. Yakka kana qorachuu qabaa kan jennee amannu kanaaf. Maalii fi qaamnumti yakka kana qorachaan jira yakkamaa ta'uu danda'a. Ani kana dura BBC'tti dubbadheen ture. Manni murtii qaba kana keessaa bilisa ofaa baasu. Mana murtii jechuun warroota miidhamaniif dhugaa isaaniif barbaada jedhee qaama dubbatu qaama karoora kanaaf dhaabbatedha. Garuu wanni mana murtii keessatti taa'aa jiru dhuguma wanna mana murtii irraa eegamu miti. Maaliif yoo naan jettee manni murtiin murteedhuma sadeen gaddaa kanallee yoo agarte hattuun illee mirga wabii 1500 gadhiifama amma biyya kanatti. Hattuun qodaa nama harkaa butee irratti wanniin ta'ee mana murtii yoo dhiyaate mana murtii dhiyaachuu isaatiin dura poolisiitu fixaaf isaa yoo ta'e sanaa gadittis bahuu danda'a. Namni mana murtii dhaabatee qarshii 1500 lubbuu namaatiin sayyuu lubbuu namaatiin nama akkasitti public figure ta'ee ishoonsa baay'ee sensitive ta'ee dhimma ajjechaa ta'ee namni maallaqa kanaan mirgi wabii eegamee fi gadi lakkifamu hin jiru. Foon kan ibsu jalqabuma waadaan seenameef hin jiru. Yoo kanaaf ati kana kana raawwadhu nuti kana kanaan sirraa dhufina. Qaamni jedhee ishee abdachiise jira jechuudha. Malee namni nama biraa rukutamee lubbuun darbee bakka sanatti namni qabame suni at least mucayyoon kun nama baadiyyaa keessatti dhalattee guddattee miti. Hin beeknaa magaalaa keessatti dhalattee guddattee I'm sure makiinaa oofuu dandeessi mucayyoon kun. Bukkeesaa isheetu ture yoo ta'e. Haftee gara mana yaalaa fa'a osoo deemte silaa lubbuun hafuu danda'a waan jedhamu to'a sa'amaa ture. Akkuma ta'e akkuma jedhame sana bakka sanitti ishee bukkeetti rukutame otoo ta'eedha otoo dhabu. 100% bakka sanatti rukutame. Bakka sanatti sin raawwatame. Akkuman sila sitti mee. Rasaasni duubaan si rukutee ati tiishartiin kee nuuratu dhiigni sin tuqu taanaan konkolaataan dhiigni hin tuqu taanaan kuni. Sitti mee ture. Gowwaa furriin afaan isaarratti goggoge yoo ta'e malee gocha isaanii kan namni isaanii harkaa fuudhu jira. Wanna hedduutu godhamaa ture. Wannuma hedduutu argamaa ture. Mucayyoon kun yoo diraayivii gochuu dadhabdee dhaabattee bakka sanatti akka rukutan otuudha kunis. Walumaa galatti dhugaan jiru kanaa mana murtii keessatti haalli deemaa jiru. Dhugaadha wanni haaraan hin eegamu. Ani dubbadhee ture.
seenaa diraamaa kanaa fuudhanii ministirii isaa walumatti mucaa isaa himatamaa tokkoffaa jedhamu kanarratti xumuru. Warreen kaan mirga wabiitiinis adabbii salphaatiinis xumuramaa hojjetamaa kan jiru mucayyoo kan bilisa baasuudhaaf jedhee ji'oota muraasan dura BBC waliin dubbii godheen ture. Ji'oota 6-7 dura jechuudha. Wanti godhamaa jirus kanuma. Mucayyoo bilisa baasuudhaaf hojjetamaa ture. Egaa isaan baafatanii waadaa galan xumuranii kun kan kana boodaa wajjumaan agarra. Egaa haqa isaa rabbi haa baasu dhugaan haa caalu Oromoo hunda boochistee iyyitee haa baatu. Siisaa'ee dhimma kanarratti waa jechuunis baay'ee nama ulfaata dhugaadha. Wanta irra darbamuun qabu jettu akka dhaamsaatti illee qabaannaan carraa dhumaa sii kennee gama goolabuutti deemna. Inni yoo jiraate boruus har'as irra deebinee kan dubbannu Oromoon gumaa isaa haa barbaadu. Oromoon gumaa qaalii kana haa barbaadu. Egaa waa biraan jennu kanuma. Yaa isinis rabbi sinaa jabeessu ilmaan isaallee waaqayyoo rabbi haa guddisuu fi dhugaan haa caalu bakka hundaa haa iyyitu haa caalu rabbi dhugaa isaa haa baasu. Atis ulfaadhu galatoomii. Egaa mucaan kun meeqaffaadha sumaanuu gara dhumatitti dhufte waan ta'eef. Mucayyoon kun giiftii haa caalu jedhamti. Giiftiin sadaffaan isiidha? Yaa sadaffaan isheedha. Rabbi haa guddisuu fi egaa isiin haguma wabii faallee abbaa isii hin argine abbaa isii wajjin yeroo hin dabarsine sima rabbi abbaa godhee irratti hambisee egaa sillee rabbi si haa jajjabeessu. Ulfaadhu galatoomii fayyaa ta'i. Baay'ee galatooma ulfaadha. Egaa hordoftoota Oromiyaa lafan sagantaa keenya kootti dhufe dhimma murtee wareegama artiist Haacaaluu Hundeessaa irratti kanaan dura taasisaatiin hin turre. Kanadhaa kanumaan goolabneeru. Turtii Siisaay Hundeessaa waliin taasifne kanumaan xumuree dhimma biraatiin yeroo biraa walitti hanga deebinutti horaa bulaa fayyaa ta'aa deebanaa. Oromiyaa 11.